Akkas namtu natti taphata sii kaaya guyyaa kan akkana naan jedha, bakka akkana haasana godha. Birroo ijoollee liqeeffadhe daftaraan bitaaf jedhe, bakka harmeen tun jalaa dhumnaan liqeeffadhe, haakama fichisiisee bakka kana keessa hidhadhe. Waan inni naa kennutti hajaan qabu. Meeshaa itti isinimmaa itti dubbadhaa naa fixaa, rabbi jedha, wallaahi natti rakkadhe. An waan biraa isin hin jedhu. Imimmaan ijoollee kun gifii isinitti hin ta'u, yaa obboleeyyan. Namoonni waan akkanaa kana hojjettan, yoo isin laallu, namoota nu dura jirtan. Yaani namoota namni illee isin kabaju, namoota namni illee sabboonummaa isinitti beeku, namoota namni illee yaani uffata keessan laalee, physical keessan laalee isin amanee boruuf isin abdatu. Osoo hay'i namaatu nama biratti badee nama namaa soqu jedhee isin abdata. Garuu immoo hojiin keessan hojii babbareedaa miti, obboleeyyan. Namoota tokko tokko jechuudha. Mucayyoon tun amma ji'a oliif deemte jechuudha. Natti himatte, yaani nama biraatti himatte, namni sun immoo lakkoofsa kiyya kenneefi maal gochuu danda'a? Yaani wanti akkanaa hedduutu jira ka keessan sii barraa'u. Maal gochuu dandeessa? Yoo namni si dura jiru, namni namni illee saalfatu, namni namni illee sodaatu nu dura jiru yoo callisu, maal gochuu dandeenya? Yaani an maal akka ta'e hin beeku, wallahi. Silaa warri nu dura jiru, warri nu isin abda, nu dura jirtan, warri nu isin abdan, waan kana fooyyessuu dandeessan. Fooyyessuu yoo dadhabdan, gaafattanii fi sii dhabnee waa tokko yaani. Isa dabalataatii immoo namootuma haqa namaa dhooggattan kanaaf waan isiniin jechuu barbaadu, obboleeyyan. Maqaa keessaniif illee haqni namaa isinirraa hin bareedu. Saba keessaa ba'atanillee isinirraa hin bareedu. Gosa keessaa baatanillee isinirraa hin bareedu. Uffata isin uffattanii deemtaniif illee wanni isin hojjettan kun isinirraa hin bareedu. Yaa'ni physicaliin keessan nama haqa namaa dhooggatu wayin nama waa hatu keessatti isin hin ramadu jechuudha. Oo giddiidhaan of ramaddan malee. Yooyin bifaa fi haala hunda ofirraa jijjiiraa waan san keessatti hirmaadha. Wallaahi dhuguma isiniin jedha. Namoonni ilaal, amma namni micayyoon tun himattu jechuudha. Yoo isin akkanatti ilaaltan, nama imaana qabu, nama yaani suduuju sahawiin beefi, yaani suuraa argeera. Wallaahi waan nama jibbisiisu, waan isinirraa hin malle, waan isinirraa hin bareene hin dalagina. Yaani yoo rakkattan namaan irraa kafalaa jedha. Hiriyyaa gaarii yoo qabaattan, miskiina ofitti hin boochisina. Miskiina kana boochisaa ati hin turooma jettee yaadda. Yaa'anii osooyyuu mallaqaa kan godhattu taate, bakka fiddee hin beekta, haala itti fiddee hin beekta, gammachuu akkamitti argatta waan kana irratti? Innaa sirriitti baay'isaatti yaada, wallahi haqa namaati irratti hin rafina, haqa teessanii irratti dalagadhaa nyaadha. Innaa warri nu dura jirtan haqa ijoollee irraa fuudha fi haqi. Warroonni baal bar nam tokko tokko maa inni beektanii, dhugumaa amma namni nama nyaatu nama akkamiiti? Nama sifa nama gaarii qabu, nama waa namatti waa himu, nama nama fuuldura deemutti, nama akkasiitu nama nyaata jechuudha. Maaf beekta? Hin amanta nama akkasii. Ijoolleen dhugaa qabdi, akkamitti isin hin amanne? Isintu uffata nama gaarii uffate, isintu maqaa nama gaarii qaba, isintu bakka gosa gaarii keessaa dhufe. Kanaaf isin amantee isinii kenniti malee, osoo nama hama physical isaa hamaa kan fakkaatu taate, ijoolleen isinirraa dheetti. Kanaafuu nama gaarii fakkaattanii, gosa gaarii keessaa baatanii nama hin nyaatinaa. Jireenya addunyaa xiqqishoo asirra teessa, obboleessa. Anillee sillee biyaansi nama waggaa 30 seenuuf deemu, namni waggaa 30 keessa jiru yookaan qixxee qabda, obboleessu. Innaa haqa mucayyoo tanatti deebisaa. Innaa maqaa keessanillee maal goona, ol baafna miti, yaa akii. Atuyyuu hin saalfatte. Yaa akii, tokko tokko immoo nuguma hin saal namni waa hate saalfata jedhamaami. Ta'ammaa immoo hantuun, ta'ammaa immoo hattuun ija baafte, yaa akii. Maalak haqa namaatiin hin boone, haqa namaa uffattee namaaf hin deemin, haqa namaatiin makiinaa bitattee namaaf hin deemin, sirraa hin bareedu. Bakka fiddee hin beekta, namni illee immoo bakka ati fidde hin beeka waan ta'eef, yaa'anii haqa namaa fuutee namaaf wanta naanna'in, uffata kee yartuu, yaa'anii haqa namaa ofirraa hin qabne santu bareedaadha. Amma bar ati amma bar dhugumaanuu namni haqa namaa nyaattu kun jechuudha. Akka dursanitti bakka sargii deemuu hin dandeessu. Yaa'anii namni waa siillee godhuu baatu, bas si ilaalaa. Ijuma sanuu sodaatta jechuudha. Yeroo kam ofii saalfataa deemta. Yaa akhii, jireenya addunyaa irratti gaarii taatee jiraatuuf qulqullaa'i. Haqa namaa irraa fagaadhu. Haqa namaa gali. Addunyaa irratti illee hin saalfatin, akhiratti illee hin saalfatin. Akka hin saalfanneef gochuuf haqa namaa irraa fagaadhu. Nama waliin nagayaan jiraadhu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haqa kee deebisa.